Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya, akkam nagaan qabdanii jirtanii, jajjabaattanii isin jecha. Kunoo gaa guyyaarraa isin deebi'aatuma jirraa. Argitanii jirtan gaa obboleeyyan kiyyaa, biftuun irraa maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu. Har'a wanni hin qabadhee isinii dhufee gaggaariin qabadhee isinii dhufe. Wallaahi akkuma argaa jirtanis Ibraahimis anaafis dawwalee, anis dawwalee fi agartanii jirtan obboleeyyan kiyyaa, insha Allah. Wallaahi hedduu takka garuu namni tokko jarjaruun namatti hin tolu. Waa hunda arguun gaariidha. Kara feetetti madaallattee carraa kee arguun gaariidha. Laakiin ittuma dhabdee dhabuu si aarsa malee yoo itti akka feete taatee argatte sin aarsu. Alhamdulillaan je'a. Silaa an jarjaree biinii sin jaaladha jee hedduun kasaaree ka jaaladhu dhabeetin jira. Anis jarjaree biinii sin jaaladha hin jenneen, anillee biinii kana jaaladheetii miti. Laakiin gaa wardumaan naan jeen sanumaaf xiqqoo qaqqabbaneesse. Insha Allah ammaan tana obboleeyyan kiyya kuno itis Abrahaamitti dawwaleetiniin akkasitti Abrahaamiin akkamiin nu dhuftamoo akkam je'ee hedduun gaafadhee haas viidiyooti jala gallakkisee arguun oltanii jala seentanii yoo ilaaltan akkasitti Abrahaam ni dhuftamoo hin dhuftu je'eetin yaamu jira. Insha Allah nan dhufa je'e gaa guyyaa kana naan jennee, silaa guyyaa kana naan jee qophaa'eetiin waa meeqa godhe eeguu taa'a. Silaa akkuma inni dhufeetin aruuza goona jeetin taa'u jira. Guyyaa kanan dhufaa naan je'ee naan ibsine. Silaa osoo naa ibsee hedduuta akkanatti tolechuu hin cimsu gaa. Guyyaa kana dhufaa akkana biiftuu naan jee hedduuta akkanatti tola. Inni akkasillee naan jenne. Ati ati guyyaarraa silaa ol quba qabnaa dawwaleetiin gaafadhee waa hunda ja'aamni waan inni jugaa walumaanuu laalla obboleeyyan kiyyaa. Insha Allah rabbii waa hunda namaaf laaffisaa, kunoo nu laaffisee jira waa hundaa'u. Tanaafuu gaa obboleeyyan kiyya akkasitti ammaan tana wardaa bira dhaqeetiin wardaa biras gaa akkasitti wardaa obboleettitii qaalii, wallaahi hedduu takkan si jaaladha. Isumaatu gaa waa hundaa'u akkasitti biiftuu fuutaa nama biraa tokkoon fuutu isin jetteeni akkasumatti gaa kanu biiftuu malee nama tokkoon fuutu jetteeni gaafatu jirti isasii. Kanaafuu obboleeyyan kiyya walumaan waa hundaa'u arguuf teenya insha Allah. Amma Ibraahim namni tokko ha isa jaalatu nufi wardaa malee tokko ka fuudhu deemu hin jiru. Wardaan silaa dur fuudhe anumaa. Insha Allah obboleeyyan kiyya walumaanuu argu. Aywa waa hundaa'u namni tokko harka waliin jiru waa hunda nama argaa maalirra jiranii biiftuu faanii Ibraahim faanii jettanii kan hordoftan obboleeyyan kiyya qaalii isin jaalanna. Wallaahi insha Allah gaa ammaan tanaa wardaanis gaa an garuu isii hedduun itti aaree dhiifama godheetif hin jira, irrallee hin deddeebi'u, dhiifama waa hundaa godheetin jira. Abraahimis gaa viidiyoo gad lakkisaa jira ni gartanii. Aywa yoo duraan biiftuu jettanii akkasitti biiftumaa maraa jettan, namni tokko xiqqoo waa sii tuqu malee namni waa dubbii dubbii fida, namni waa malee akkasitti maraatu obboleeyyan kiyyaa. Isa aywa isumaan maqaa nadhee malee illeen jaala osoo hin ta'in duraan garuu dursa osoo inni maqaa natti hin dhahin jaaladheeti jira. Yaani osuma wal osuma jaalala keessa gaanaa ibsa waa xiqqoo inni illee namni yoo maqaa nan dhahin maraattu miti, anillee akkasitti jaaladhuufi. Insha Allah ammati waa hundaafuu agarree jirra, waan isiniin jiru isin beeku. Rabbi khayruma haa godhu gaa'ee. Akkasitti gaafa Abrahaamis amma akkasitti ni dhufamu dhuftu jeete nama hafuura itti kutee dawwalee yeroo hunda dawwalee akkas gaafatu ta'a. Insha Allah nama dhufaa akkasitti gaa wardaas bilbilchiisatiin dawwale, atis hafuura itti kunnee akka daqiiqaa 3 hin teenyetti, akka guyyaa 15 hin teenyetti haa dhufu jennee, yoo noolii qabaannes ni erginaafi ani dallee jeetiin jira. Yoo noolii kan qabaanne taate, noolii kasiteef taate siif hin ergaa jeetiin jira. Yaani yoo saniif ka taa'u taate hin jira nuufi wardaanuun yoo ka sagalee ta'u deemas tahe sagalee taheefi silaa san silaa sanin keessaa baasuu oolu sagaleef ta'uu deemte moo maaltu asii si oofee namaa si oofee jeete silaa nin gaafadha. Laadhiis amma nama walitti oofullee hin fedhu. Maaliif dubbii achii fuudhe achii fuudhullee hin fedhuu, calliseetumaan innumti na fuudhuun irraa haajaa qaba. An dubbii waan asii oofee gabana oofullee hedduu takka natti hin tolu obboleeyyan kiyyaa. Insha Allah walumaanuu arguu teenyaan isin ja'a. Eeyya walumaanuu waan hunda arguu teenya akkasitti gaa ammaan tana warduma bira dhaqeetiin warda dawwalchiise, amma daqiiqa ammaa akkasitti jeetiin warda dawwalchiise akkasi waa hunda baruu teenya. Warda amma daqiiqa ammaa akkasitti dhaqeetiin dawwalchiisu ta'a insha Allah obboleeyyan kiyyaa. Allah haa kennu namni tokko silaa biini maal jedha la shakkee jaarti inni shakkuufi miti, biini keenyatillee shakkuufi miti, osoo shakkuun takka hin tahini, laakiin namni dhugaadha. Bira jaarsi bira hin jiruu bira dhaqu jirtaa namni tokko dhiirti takka dhiirti dhugaa takka nama nama shakkiti yoo jaarsi bira hin jiraanne bira dhaqullee hedduu takka namatti hin tolu. Wama ati bira dhayxee waa gizee inni biraa deemes waa bittee geessu san dhuga dhiirti jaarti jaalatu takka dhiirti nama shakkiti sanumaa fi ittillee hin aarin biinii keenyatillee annattillee hin aarin asin jaaladhalle jedhee si jalallee maraatutti hin jiru. Atilleen jaalala atti na jaalattu kun dhugaa natti fakkaatu numaa fi Abraahim adda diiguu deemta hoggan akkan laalu dubbii jaamire hoggan akkatti biinirraa laalu numaa fi Abraahim adda diiguu deema malee biiftuun tun akka Abraahimiin hin heerumnee je'ee taa'a malee yaa silaa osoo duraanuu na fuudhe irraa qabaatee gaafuman duraan isa akkasi waa meeqa silaa na fuudhe irraa qabaate gaafuman isa akkatti itti argee waa meeqa ju'uun san gartanii obboleeyyan kiyya Gaafuma san Biiftuu sin fuudha hin cinqamin isaa jecha osoo kanaan juu taate gaafas laaftu ture ammaan tana laakiin tanaafuu yoo akkas ka ju'u taate ayyo namni tokko abbaan fedhe'uu ni aara abbaa fedhe'uu taanan namni hin aarre hin jiru jaartitti atillee ilaaluu hin qabdu ati garuu fuutee hin agarre hanga duraa silaa fuutee gartee atis numa hin Egaa tanaafuu biinii keenya atillee hin aarinii waan itti aartullee hin qabdu Eeywa jaalattes hin dhabne Biftuu jaalatteetis hin dhabne maalifi duraanu qaadhimaa namaa jaalatte osoo qaadhimaa namaa ta'uu baattee aatiidha lafan jira qaadhimaa namaatiin ta'e anisi tanaafuu insha Allah isumaaf laallatu jira wallaahi duraanu warda anilleen siin jeetin jira yoo ka fuudha barbaadde siif hin laalaa siin jaatin jira hedduu yeroo hedduudha tanaafuu insha Allah gaabbileeyyan kiyya kanuma hundaahuu argaa jirtanii hundaahuu dhagaa jirtanii Eyaa wanni hundi tan kun hin jirtuu hundi numa kuttii ni dabarti ishaa Allah egaa obboleeyyan kiyya mee biini kanaafis du'aayii godhaadha rabbi si haa hiruu hiree bareedduu ja'aati isumaaf du'aayii godhaadha egaa du'aama tanaa caala waa hundarraa du'aama yoo du'aanuma garraa birma kunna waa hundaahuu ayyo waa hunda yaani birma kutaniitu obsanii bira kutuun tun bareeda osoo silaa anilleen keessaa qabaadhee xiqqollee kajaallu taate rakkoon qabu obboleeyyan kiyya warreen gaabiinii Biftuu fuudhi fuudhi kommentii jalaan jettanii ka barreessitan taate siin Ibrahim Biiftuun fedhuu biinii atumti fuudhiituu jirtanii kunoo inni innumtuu sin jaaladhannaan lafaa ka'ee jira ni gartan obboleeyyan kiyya ayyoo osoo inni silaa dubbatu namni tokko silaafuu allaate rabbi kheeyruma jenneetu bira namaa hundaafuu tanaafuu biinii keenya atilleen kanuma sitti dhaamuu dhufe Eeyya booda walittillee hin mufatinaa, Biiftu wal lollee wal mufannee hin jinaadha. Akkuma dur obboleeyyan Abraahimii wajji taatanitti ammallee obboleeyyanuma ta'aadha. Laakiin ammaan tana osoo wardaa bira dhaquu hin tahinitti gaafa wardaan gaafa jaarsi dhufe manni mana keeti. Eeyya dhiirti numa shakkiti. Atillee shakkii shakkii osoo hin tahin dhiirti abbaa fedhe yoo taanayyoo osoo inni jiruu ilmaan isaati namni hawaa geessu taatee fi numa aaraa Saniifuu silaa dubbii tanaa miti ta gaafa kaanirraa waa baruu qabda. Tanaafuu mee egaa atis rabbi si haa qajeelchu jennaa silaafuu namni tokko kan dogongoru hin jiru numa dogongoraa. Itti sinaarinii akkuma dur dhayxanitti amma biiftuu wal nu lolchiisee jechuuf deemtanii nin beeka. Dubbii ja'a osoo anillee hin je'ini. Ayaa biiftumaa wal nu lolchiise jechuuf deemtan malee wanni biraa takka hin jirtu. Ana sin jaaladha ati jennaan Abraahimis maal na shakkaa maal reettee loluu jirtaa sin beeka. Isallee waan loltu hin qabdu. Eeyya, innillee waan si godhe hin qabu. Hoggan akkan laalu waa takka sin goone Abrahaam. Badii takka hin qabu. Tanaafuu atis gaa karaa sirrirra deemi. Rabbiin insha Allah ta sii beeytu rabbii sitti haa qabu siin ja'a. Eeyyo ta ta hoggati nan jaaladha jettu hayyee siin jettu rabbi sitti haa qabatu miskiina. Tanuma sii dhaamuu dhufe biinii keenya tiyyumaa fi ta'a Ibraahim ibsatuufin asirratti as bahe. Tanaafuu gaabbileeyyan kiyya hamma viidiyoo biraa qabadhee isinii deebutti nagaan naa turaa obboleeyyan kiyya.